Barbaada namni Faayoo maqaa nu koo. nyaatin jechuu jiran. Maqaa nu nyaatinii wayyee koo. Nan qixaaxxuu miree garuu garaa naa laaftaami? Nan qixaaxina. Nama hoyuu jirta nan qixaaxina miskiina. Okay. Ani tokko hin jennuma feemasa jaarsan ta'a. Feemasa jedhan isa akkam jedhan? Romaanaa taam naa godhi mee. Sa isaan maaliif girrigirrii sitti uumu godhan? Maal jedhan sa maaluma barreessan? Kinkii ilma Faayoo arsii. koo. Taam naa godhi mee. Wayyee koo. Romaanaa eegaletu. Si miira Amma keessa gaa. miira keessa galtee Eh, lafa. dhaggeeffadhu. Dhagge, Ah. dhaggeeffadhu. Ayyee. Lammeen faan amma isaanillee natti tarii fagoo hin turanni torbaan kana keessa kanatti numa fixan. Isaan hoggaa fixan nuti eenyu laallaayyee? Eenyu miidiyaa kanarra daawwanna? Hin beeku. Ani garuu feemasa sirra ta'uu. Gaaffii saniifuu nuti haarootti makaa jalaan Ililli Isaan lama naa hannaamee please. Paartii tokkoffaadha. Nuti paartii lammaffaa haa taanu. Ilillii takka dafaa kana. Aruuf. Maaltu paartii lammaffaa dhugaa Saniifuu nuti miskiina. amma dhage dhaggeeffadhu. Wait, wait, Ayyee. dhage. Ayyee. Nuti paartii tuu taana isaan paartii waanidha. Duraan Hamzaan paartii waanidha. Rammeen paartii tuudha. Amma Hamzaan jalaa miliqe. Isaan paartii waanii hoggaa ta'an nuti paartii tuu taana. Amma gaa akkasitti haa faayotoo. Wayyee koo. Samii ilaaluun nama ka'a. Faayotoo. Taan naa godha uummata jaalala bar isin fedhaa bar uummata keenya kan isin fedhaa bar. Tap tap double dabilii gaa dabilii tana irratti. Addabilii kan Akkam faayoo dabilii irra waa gaafachuu dachaas dabilii tana irratti mee dabilii tana irratti waan gogootan. Faayoo ni nadaba dhugaa ni nadaba isii haara. Namni adurree takka naa kennanaan ibsa. Adurree takka naa kennanaa feemasa guddoo ta'e jechuudha. Adurree takka mi'aa naa kennanaa feemasa ta'e jechuu kanaas. Hin ta'u. Hin ta'u ibsaa'e. Maaliif? Leenca hojii leenci guddaadha. Makiinaa badhe makiinaan guddaadha. Nunni yeetoo hayyee akkana ta'u kam. Mee Dachaas waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu jirta akkam nagaatti fayyaa. Dabilii tanarratti wayya naannoon iyyee. Bilaal tam naa godhi mee. Anu mana laalinaa please maa akkanuma mana laaltan mee isin. Faayuma tana qofa rabbi isin hin dhiisu. David kutte osoo dabiliin Samira Fayo Wayyee ko. Amma gaa adabamuun keetii ganaa gaaffii gurguddoo si eeggatu ta'a quba qabaadhu gaa. Ni Wallahi. adabamtaa bar. Shuurii ni adabamtaa akhira kanaaf. Rakkoo miti adabbii waan guddaan ta'e. Qixaaxame ja'an kana hin beekullee. Yumati gaana qixaaxa na barsiiste malee. Akkaan adabu godhaa gaa isin. Qixaanni meeqaani beektaa? Qixaanni meeqaani? Kumaan. Kumaan na qixaaxe. Kumaan. Tarii 50 finnaanu si adabe akkam. Maaliif jeegaa? Kumaan kumaan no never kumaan. Maaliif jeegaa? Ma'alan never. Hayyee. Galatoo. Faayotoo. Wayyee koo. Ibsaa Sanii koo. adaba. Ookoo. Bareedaa koo. Tokkicha kiyya koo. Jees yaa tokkicha ikru galatoom ikruyyee. Kumaan na qixaate kumaan sin qixaata. Namni kuma nuu kennan jiru wayii kan hin. Jiru. Ani hin jiru. Eekroyyee bara. Tap tap ijoollee cal jettanii tattan. Namni na jaalatu nama na jaalatu malee nama tap naa godhu hin jiru. Namni na jaalatu qofa. Maali Oromooti? Isin fedhaa bara. Girgirii Akka isin fedhu. Girgiriin tun duraanuu cinqitee miti. Mee girgirii ittuma dhiisaati. Laal nuti. Yoo feetan kaameraadhaanis waraabbadhaa. Dhaggeeffadhaa. What? Waan tokko isin. Maa waraabbatan? Maali? Nama waraabbatanii? Yoo isaanitti tole jechuun, yoo itti tole haa waraabbatan, yoo itti hin tolinoo haa dhiisani. Maaltu itti tola uummata? Sila bar namni famous malee waraabbatu hin beeku ati. Dhaggeeffadhu, namni jedhaniif hin taanu Kure, haadhatiis. Tap naa godhe. Namni waan fedhe jedheef hin taanu. Yaa. Radishaa takkitti saniifuu namni waan fedhan jedhaniif hin taanu. Yaa. Saa Saa. Fedhan comment barreessitanii waan jedhaniis haa jedhanii rakkoo miti. Galatoo. Faayoo koo. Wayyee koo. Ekro maal siin jaree waan achi okay ni beeytaami Ekro achi kanaan jette san bikka 40 jettu kana okay. Radisha, welcome. Faayoo koo. Wayyee koo. Ara bishaan wallaan qabachiisin nu qabachiisin akka bishaan ashitti godha ashitti Hamzaan bara godhoobate bishaan leeti bishaan ulee carabetti godha sanuu bishaan guutuu maashaallahi bishaan keessa bittee dhuftee mee maal dhuute billaalee. Tap tap godhaa yaa. Tap tap godhaa. Sira namni as jala jira wallahi barni takka na jira nama meeqa nama sadii moo akka yani yogguu garii dabala yogguu garii nama kun hundi si jala jiraata sila osoo kumaanuu na qixaatta barate namni 40 kun bakka tokko osoo qaqqabee taabsii godhee na qixaatta barate akka fide. Mee warra commentiitiin gaafadha ammaan tana ni qixaaxa moo ni dhiisa dafaati. Tap tap godhaa waan kana takannaadha qixaaxa waan inni isinii qixaaxu hima. Akka dhaqi achi jala naa laali warra qixaati qixaati jee yoo baay'ate natti himi warri no jee yoo baay'ate natti himi please. Ka qixaati jiru hin jiru bar hin jiru hin jiru hin jiru. Okay. Galatooma. Isin jaaladha akkas taanaan. Lubbuu koo. Wayyee koo. Ibsaayyee. Karrutoo. Wayyee koo bareedaa koo. Okoo. Akka rammee saniin gootu rammeen bar. Oo jaalalleetu siin jee jiiba jiiba. Taatuu dirree. Thank you, galatoomna ulfaadha. Faaya koo. Ani isin hin dararu tap gootanii hin cinqaminaan har'a. Karutoo. Wayyee koo. Ibsaa koo. Okoo. Hayya amma faarsine dhiisa ham daddabee mana lafaan dhukkube. Ibsaa fi Ashittii fi Hamzaan akkami wal faarsaa oolan. Maashaallah. Ati faarsi ka ammaan tana ati mee na faarsi, mee waan na faarsitu si ilaala. Ibsaa koo. Bareedaa koo. Kennaa koo. Jaalallee koo. Akka jinee isin na faarsin jenne duubaati. Situ jee bar. Onneen akkana na godhatti. Suuta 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 si jedhallee jiraadhe geesse. Gitaara na achi jirti. Bar gitaara na dhaachuu jirti billaalee. Gitaara moo? Gitaara guddoo sammoo. Namni kuma ol sii darbee si qixaachisu na qixaachisu hin jiru mee namni homaan. Wayi namni si jala hin jiru akkam akka silaa Hamzaa taateef akka silaa bareedaa kana taateef laal akka kiyyaa fokkataa kanaa miti silaa namni tap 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 qofa si godhala kumaan xiq. Miira keessan galee dhugaa miira keessa na galchuu ta'a. Akkanatti la gamana jettee la miira keessa na darbuudhaaf la faayolaa akkana dhaabbattee qarreera miira keessa na galchuudhaaf itti na goota. Carra gaatti kunne kunoo amma paartii tokkoffaa rammeedha, paartii lammaffaa nanaaf faayoodha. Quba qabaadhaa. Dhageessanii? Namni yeroo hunda dhuftee haa daawwatu. Namni yeroo hunda dhuftanii faayoo fidi, faayoo fidi, waan inni dhibii seene ibsaa fidi naan jedhanii akkam. Laazima gaa, laazima gaa saniifu, okay. Ee. Inshaallah. Maali? Maali hin ta'u? Inshaallah jee bar. Hay, wanni inshaallah jeenii jiran inni taraasa. Inshaallah biiznillah jee. Narraa balleessi mi'a na warma bo'aan kanan jaaladhu ofirraa balleessu sitti achi erguuf deema. Qoyin. Sirraa balleessa? Hin balleessaan nuyi. Yaa. Faakoo. Amma na faarsima ol na fuudhime, sagalee kiyya xiqqoo akka miira keessa seenu na godhime. Qashxii too. Wayyee koo. Haarruu too. Wayyee koo. Maal jira asii wanti ijoollee adda adda qaamaan nama hollata barta. Garuu difritinaa akka ramee harkaa deebi'e akka qu'een hin qabnu beekta, jarri difritinaa haasawanii beekta, bakka bittima dhiiba, garuu nu difritinaa akkasii Hodhee qabnu. too. Wayyee koo, bareedaa manaatsirii koo. Okoo. Ni bareedda bar. Jaalatamtuu too. Wayyee jaalatamaa koo. Bareedaa koo, mangistii koo. Akkana isheen hordof fedhami. Loltuu too. Wayyee lolaa koo. Qabbaneessituu onnee too. Wayyee furtuu onnee koo. Ay gudii jee. Shaanaan fidee dhufaa, obsi akkasumatti. Hayyee. Maal? Kanumaa jettu maal jechuudha? Kanaa barreessaa. Maal? Akkana moo? Jechuun kiyya akki jeefsi shaanaan akkami dhumata, biyya lafaa kana taa'aa jeetumaan yeroo hambiriyooman jedhe. Inni dhumata. Qoy, shaanii achumaan fidee asumatti itti kaadhaa, waa itti obsi, okay? Okay. Bara akkasii jalatti si ilaaluu didee bar, gamaa gamana ilaaluu jira. Maaliif? Ilaali, ilaali, si ilaali, eegamaa gaman. Isa hirifatte? Ni rifadhee bar, bakka akkati na biraa achi lukkuma takka akkan achi gootu hin barbaadu, rakkoo iji keessa akkana na ilaaltu fedhaa bar. Ah. Sorry. Namni si jala jiru yoo keessa gareen boo'ina namaatiin hayyoo, warri si jala jirtan amma inni lixee jira beektanii, gara kiyya kootaati na barreessaa, waan isan jettan hunda na barreessaa, faayoo kajuu gaqqaba anuma bira koottaa, okay? Kanaafuu na barreessaa jechuudha, isa jala yaa akka jirtan akkasii. Oromoo tiyyaa, yoo na jaalattanis yoo na jibbitanis isinin fedhaa, isinin fedhaa. Na jaalattanis isinin fedhaa, ginaan isinin arrabsu yoomis taanaan isin kabaja, isin jaaladhe malee. Maaliif jennaan isinuu na arrabsitan, nama isin tuqe malee hin tuqxanii mi? Oromoo tiyya, akkasimii. Shaggodhimee shagaggii lage keessa, shaggodhimee shagaggii lage keessa, shaggodhimee shagaggii lage keessa. Isin banadheen taphadhaa keenya dhufu. Hagamin dhufte sa? Hin ture. Dhuftee ba? Chipsii hodhaa jirta? የተባረከ ምንኛ ነው የምታወራው? ኦሮምኛ ነው። እኔ እኮ አላውቅም። አስተምርሻለሁ። ምን ችግር አለ? አደኩ ደስ ይለኛል። የተባረከ ላስተምርሽ። እሺ፣ አመሰግናለሁ አስልዬ፣ አስተምረኝ። ወይ በአንተ መማር ለእኔ ትልቅነት ነው። እኔ ፉንጋ እኔ ማንጎ ጠጭ። እኔ ፉንጋ ነው ያልክ? የኔ ፉንጋ አዎ። ማንጎ ሊሁንልሽ ወይስ ፓፓያ ሆነልኝ። ፓፓያ? እንደና ልቅምሱ ቤት ይበል ያልተ ይራፍ ነው። በጊዜ መጣሽ። ወላ አልተሳደብኩም። ለምን በጊዜ መጣሽ? አርፍደሽ ሌሊት ላይ ብትገቢ live አሪፍ ነበር። አጫውትሻለሁ። መጃርቲን ይራፍ ጉራቻ ወይ ስሚ፣ ለምን በጊዜ ገባሽ live? ጊዜ እኮ አይደለም አስሌ፣ አሁን እኮ ሌሊት ነው። አንቺ ጋር ሌሊት ነው። እኔ እኮ ኢትዮጵያ ነኝ። እሺ እኔ ቆንጆ እና አሁን ምን ልታረግ? ምንም አትታዘዝ። ፈልግም ምን ልትታዘዝ ፈልገህ ነበር? ምንድን ነው የምትፈልጊው? እኔ ከኔ እስኪ አንቺ የምትወጂው ምንድን ነው? ምን ላግዝሽ? በፍቅር በየአይነት። መንገድ በየአይነት እኔ በየአይነት በጣም ነው የምወደው ምግብ እና እሱን አዝዝልኝ እስኪ takeaway። Takeaway ሆቴል ዝግ ነው አሁን። No ዝግ አይደለም። አንተ ክፋትክ ነው እንጂ ዝግ አይደለም። ሲጀመር ስቁንቁን ነው። በእውነት እኛ ጋር አሁን ሆቴል ዝግ ነው። በየአይነቱ ምናምን ጠዋት የተሰራ ነው። የቆየ ወጥ ደግሞ ቀን ሙሉ የዋለ ወጥ ያሳምምሻል። የኔ ቆንጆ ትኩስ ነገር ትኩስ ነገር እኮ አሁን በትኩስ ይሰራል። ልትገለኝ ነው። አይደለም ትኩስ አልሞትልህ ብዬ ነዋ አስሊ። ገራም ሲሃባት ደመት ሰረ ታፖርጉ ኢናፌት ባት ነንጀራ በር tokko jaalmarra of injira dem wasakna aldiinak fungaa karaa kana baatee nun baat አትሰደብ አስሊ። ኮመንት ስር እኮ ነው ቀንቶ ነው አታምርም ምናምን ስለ አንቺ ስለሰደቡ ነው የተጣላሁት። አንቺ ችግርሽ እኮ አላማወቅ ነው። ኦሮምኛ አላማወቅ ጎዳሽ እኮ። እኔ ለአንቺ ብዬ ከተከታታዮች ጋር የተጣላሁት። የኔ ውድ አስሊ thank so much። መሲ ስራ እንዴት ነው? አለው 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 አንቺ ያለሽ እግዚአብሔር ይመስገን አለሁ። አንተ አስሊ አማርኛ ቤታ አማርኛ ከዚህ በላይ አማርኛ አለ እንደ ሰዎች ያው የተግባባ Yeah፣ እንደውም አፍክ ራሱ በጣም ነው ደስ የሚለው። አይደለም። ያ እንዴት ነው? ስሜታዊ የሆንሽ ነው በእኔ አማርኛ? ናይስ ይልኛል። Guys አራት አበባ ጉራቻ ለምን ነው እንደዚህ ምንድን ነው? Guys አራት አበባ። አንደኛ ቅጣት የኔ ቆንጆ African dance፣ African dance ሜክሲኮ baby። Guys double tap Thank you. ወይ እንደ አራት አበባ ስጡኝ ወገኔ። ወገኔ አንደኛ ቅጣት African dance ነው። ሁለተኛ ቅጣት መሬት ላይ መንከባለል ነው። ሶስተኛ ቅጣት ቁጭ ብድግ ነው። Thank you ጉራቻ። ምን ዋጋ አለው ውዴ? ምን ዋጋ አለው? ጉራቻ አቅም የለም። ተነሺ። እንዴ እንደዚህማ አትለውም። ጉራቻ አቅም የለውም አትበል። ሊቀጠቅጥህ ይችላል። ተነሺ። የለውም ከኔ በላይ ታውቃለሽ። ጉራቻ ተነሺ። ጉራቻ መሮዱ አማራን ጃለታሽ በቃ ጉራቻ አቅም የለውም። ተነሺ ተባልሽ። ተነሺ እና ቁጭ ብድግ ስሪ። ይበሸነኑና ከነባናታቸው ካስቀጣህ ጉሬ ጉራቻ በእናትህ ኮት ዱላል ጉራቻ የለም አቅም የለም። Wayne namuma 500 naa kennu dhabe 500. Iddoon kee haa ga'u. መሲ እኮ ደብል ሲጠረ ወይኔ መስዬ ምን እየሰራሽ ነው? ድራይቭ እያረግሽ ነው። መሲ እኮ ድራይቭ እያረግሽ ነው። ግራ ቦታ ነሽ። እኔ እኮ ለማንኛውም ወጣው ተፈተ ምን ሁኔታ Durre baatii meeqa hordoftoonni kenna dhadhaalallee ተቀመጥ አረፍ አረፍ ታይ ላምቱ ዘላ ከጉሬ ጋር ጉራቻ ጋር ትተዋወቃላችሁ እንዴ? ፈራኸዋ? መልሰህ ፈራኸው ጉራቻ። ምን እፈራለሁ? አጥቢያለሁ። ጉራቻ ትተዋወቃላችሁ? ዝም ብለህ ጠብቅ አሁን ስትቀጣ። መስዬ አይደለም። ባለፈው ጉራቻ አገር ቤት መጥቷል። አግኝቶች ነበር። እውነት አውጪ እ? ሲጀምር ስሙን አትጥራው፣ ዝም በል። ፈራኸዋ? ጉራቻን እዚህ ስር መጥቶ የኔ ፍሬንድ ነት ምናምን ይለኛል እኮ ልቦልኮ ወደ ጉራቻ ኩን bakka seenne qabu bartanallee fanaggaruun oolu ጉሬ በእናትህ እንዴ ከጉራቻ ጋር ትታወቃለሽ? እውነት አውጪው ታወጫለሽ አታወጪም? ቆይ ሲያልቅ እናገራለሁ። እሺ qabamtu gaa gurraacha wallahi isu malee hin dhiisu taaptaap goonan dafi ufimi gurre wallahi taaptaap goonan ufimi dafi ማሲኮ የኔ ቆንጆ ታንክ ዩ ታንክ ዩ ቨሪ ማች ሀቢብቲ ያ ሩሂ አና አብዴት ጉሬ ደፊ ኮመንት እየጥፊም ያን ያው ካኒ ነው ሲታቡኛን ቀበ እዚህ ጋር ይዤ ነው ከነካ ቶሎ ንገረኝ። ጉራቻ ተነሽ፣ ዘመን የለሽም የኔ ቆንጆ ተነሽ፣ ተነሽ፣ ተነሽ። ጉራቻ ጨርሷል። ሂጂ ተነሽ። ያው ተነሽ፣ ያላ ስታንድ አፕ። ግን እኮ filter በ1000 filter ነው። No, African dance ቁጭ ብድግ ማንከባላል ነው። አስሊ ከ2000 በላይ የፈለግከውን ትቀጣለህ። አሁን ግን አንተ 1100 ነው filter። የኔ gifter ኦች 2000 መስጠት አይችሉም፣ ጨርሰዋሉ። በ1000 ነው እኔ የሚሰጡኝ ሁሉ ከ1000 በላይ እኔ gifter ኦች ከ1000 በላይ።